Egaa yeroon barbaadillee jechuun hordoftoota kiyyaa saarbisii dhiqoo wayii asitti halluu dibnee kallattii maggaarajaatti godhuudhaaf akkanatti dirqama uramuu qaba jechuudha. Girgiddaan akkan ammoo salaalii qabutti jira. Ramadaana illee baga ittiin isiniin ga'e jechuun wallaaleetii miti dhiqoo ofisii ta'ee hundumaaf viidiyoo kana gara dhumaatti itti deebina. Ammaaf turtii gaarii na waliin qabaadha. Ramadan. Egaa hordoftoota kiyyaa dhiifama guddaa isin jecha har'aan tana baga ramadaanaan isiniin gahee jechuudhaaf dhufee jira. Dhiifama isiniin jaa hordoftoota kiyya isinirraa turuu kiyyaa biizii ta'urraa kan ka'e akkasumallee warroonni karaa teelegiraamiitii waasaappii iimooti ramadaan mubaarak horinaan jettanii hundi keessanuu galateewuma ulfaadha isiniin jaa isinii deebisuudhaaf kiyyaaf immoo ni hubattan jedhee yaada dhiifama guddaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii obboleeyyan kiyya jaallatamoo fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni isaanii keessan dalagaa fi maal fakkaata na bira bareeda alhamdulillah isin biras bareeda akka ta'e abdiin qaba. Egaa itti aansuun immoo obboleeyyan kiyya baga ji'a jaallatamaa ji'a kabajamaa ji'a ramadaana kanaan isin gahee baga wajjummaan ittiin nu gahee isin jaa obboleeyyan kiyya. Tureetiin jira baga isiniin jenne dhugaa dubbachuuf viidiyoolee gochuuf natti hin tolle haga sa'aatii kana amma viidiyoo gizee waraabu sa'aatii booda waraabe haga sa'aatii booda sammanan turre jechuudha. Wallahi laazim baay'ee taata biizii ta'urraa akka isanumaaf isiniin hin je'ini malee waan biraatiif miti ganama mana hedduu meeshaa gara Hararii gara Dirree Dawaa Finfinnee ergaan ture meeshaa ramadaanaa jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi waan ifiitiin biizii ta'uu fi waan namaatiif biizii ta'uu walitti dhufu jechuudha. Waan keetii yoo biizii taate waan biizii si godhatan dhiistee tariiti waan biraa waan ofii keetii barbaade dalaguu dandeetta. Garuu waan namaatiin ergaa namaatiin hadaraa namaatiin yoo biizii taate hedduu si yaaddeesse jechuudha. Hedduu takka gaawwan san raawwattutti sanumaaf biizii ta'ee. Akkan isin jaa hordoftoota kiyya hundumaaf ramadaanni kun egaa kan milki nuuf haa ta'u nama salaatee soommanee salaatii ajrii argatu rabbi nu haa taasisu. Salaata kanallee rabbi nu haa itti nu haa jabeessu isin jaa du'aa inaa godhaanaaf illee hundi keessanuu sirriitti du'aa inaa godhaa isin jira obboleeyyan kiyya. Egaa ramadaana kana keessatti namni mootuu karuma wayiitiin illee yoo ta'e koomentiinis ta'uu danda'a yaadaanis ta'uu danda'a akka namoonni yaadis ta'uu danda'a natti qalbii cabdanii jiraatan yoo jiraatan afoonaa illaa isin jaa namni waa dalaguu waa dogongoruu danda'a akkasumallee yeroo walitti haasaan egaa walumaa galatti namni natti wanni qabdan afoonaa lallaa dhangara kiyyaa afoo isin jedheetiin jira isinillee akka jettan abdiin qaba akkan isin jaa obboleeyyan kiyya. Ramadaana kana keessatti hundi keenya niyyaan keenya ka itti tolleetiin waan gaariitti dalagnu rabbi nu haa taasisu rabbiin illee waan jabaatee mara nu haa laaffisu. Egaa ji'a kana keessatti ji'a kamuu jechuudha nama keerii dalagu hagumna kennaatiin nama ilaalcha gaarii qabu namaaf qabu rabbi nu haa taasisu jechuudha. Kaya durallee itti balleessinee rabbii keenya dhiifama itti gaafannu isin jaa hordoftoota hundumaaf rabbi nu haa laaffisu waa hundaayyuu akkana hundi keessanuu baga geettanii baga wajjuma hangeenne isin jira obboleeyyan kiyya hordoftoota kiyya. Egaa itti aansuun immootu dhugaa dubbachuu biizii ta'urraa kan ka'e meeshaa ammaan tana hagammaa viidiyoo jalqabarra laaltan sanii saalonii ture jechuudha kan uffata irra kaa'u kun illee dura saalonii ture saalonii keessaa amma gilaasii takka akkuma ture isinitti agarsiisetti siyaasa tokko sirreessee saalonii sanii as baasee jechuudha gana saalonii qulqulleeffannee dhugaa dubbachuu baran ergaa keessaniin biizii ta'urraa kan ka'e hojiillee ta'u egaa ni godha jedhaniiti waan tokko ni dalaga jedhanii fuudhan bakka ga'uun dirqama jechuudha obboleeyyan kiyya.
akkana isiniin jaa qubattanillee abdiin qaba warri badde jettanii warri mootu meeshaan keessan meeshaa ramadaanaa keessa alhamdulillah meeshaa nama lama qofatu na biratti hafee innillee bilbila kaasuu didan jechuudha. Guyyuuttuma bilbila kaasuu didan warri isiini meeshaa kana irraa fuudha jettan tariitii fudhatu fedhuu dhabuu danda'an sanii alaa hordoftoota kiyyaa haala bareedaa ta'een meeshaan ramadaanaa maatii keessan bira akka ga'e abdiin qaba. Hundi keessanillee koomentii naa barreessuu hin dagatinaa. Namni meeshaan irraa odarii godhatanii meeshaan keessan haala isin barbaadanii maatii bira gahee tariitii wanti tokko yoo dagatames egaa namni waa dalagu kun ni dagata jechuudhaan immoo nama tokko ta'eeti dagachuu mala akkana isiniin jaa obboleeyyan kiyyaa. Itti aansuun immoo inni isinitti immoo barbaadu tokko asuma keessatti jechuudha. Namoonni meeshaa mana keessaa guutuu haga torbaan tokko guyyaa 3-4 keessatti nu baasi jettanii natti haasahaa jirtanii ani xiqqoo takka biiziidha ni beektanii haala bareedaa ta'een meeshaa babbareedaa na biratti ni argattan. Haa ta'u malee immoo amma ji'a kana keessa meeshaa mana keessaa guutuu guyyaa 2 haga 3 haga torbaan tokko keessatti baasuu hin danda'u jechuudha obboleeyyan kiyya. Waan biraatti osoo hin taane biizii ta'uurraa kan ka'edha. Akkasitti akkubatan abdiin qabataniiti immoo ammaala ergatanii qabdii isinii kenne ramadaana booda yoo ta'e malee meeshaa mana keessaa guutuu amma guyyaa 2-3 yookaan torbaan keessatti baasuu hin danda'u. San asumaan isinii hima. Inni biraa immoo ijoolleen baay'een keessan immoo haadhatii sarpiraayiz gochuu barbaade ishee tasibira jibsanii fi afata mana keessaa firaashii fi sinii bunaa homaa moorinaan jettan isaanii rakkoon qabu garuu namuddina amma yoo maallaqa ergatan haga torbaan tokko akkasitti isinii ba'a jechuudha. Haga torbaan lamaas ta'uu danda'a. Keessattuu namoonni afata barbaadan amma yoo jettan osoo ramadaan achi siqin isinii ba'a jechuudha. Ramadaan torbaan lamatti achi siqeen booda immoo worofaan hedduu ba'ata. Afata firaashii garaagaraa uffata isaa kana gizee hojjeesnu worofaa qabaata gara dhumaati irratti. Warri amma akkasuma jettan ni dandeettan jechuudha. Afataa fi meeshaa bunaa akkas waan tokko diqqoo meeshaa mana keessa illee waan diqqoo jechuudha. Warri garuu dirqama meeshaa mana keessaa guutuu ammatti barbaanne jettan isinii dhaqqabu ramadaana booda inshaallah akka bakkanillee abdiin qaba. Inni biraan mootu baay'een keessan warri keessanitti bilbiltan meeshaalee mana keessaa kana suuraa natti ergitettanii suuraa bilbila ittiin hojjanna waan ta'eef bilbila san keessaa ni haqa jechuudha. Viidiyoo irraa laaltanii natti ergachuu dandeettan tarii immoo afaan irratti himatuu dandeettanii tarii immoo qaba jaalattan bakka argitanii iskiriinshaatii gootanii natti erguu dandeettan onlaayinii irra illee buustan jechuudha. Akkasitti akkubatan abdiin qaba. Egaa kanuma isin jechuuf obboleeyyan kiyya warri mootu isin uffachisee jiraadhe afoona illaa isin jedha akkuma duraa sanii. Inni biraa mootu egaa ramadaana kana kan milkii kan riskii kan jijjiiramaa kan immootu irraa barannu jechuudha. Waan darbirraa irraa balleessaa ta'uu beeknee yookaan badii dalaguu keenya beeknee irraa itti deebinu rabbii irraa itti kadhannee argannu rabbiin hawaa taasisuu hunda keessanuu. Egaa ganuma isin jechuuf hin dhufe hundi keessanuu ramadaan mubaarak isin jeetiin jira bakkuma jirtanitti shamarran keenyallee warri biyya namaa teessanii an biyya namaa deemullee baadhuu ni hubadhaa obboleeyyan illee ni qabaala. Kanaafuu dadhabbii keessan akka keessanii sanitti namni tokko dirqama argu malee hin beeka jechuudha. Dadhabbii keessanii mana ofiitti namni hagam dadhaba mana namaa yoo ta'e immoo baay'ee takka ulfaata. Rabbi isin haa qarqaaru isin jaa obboleeyyan kiyya rabbi yaada muraada keessan isin haa guutu. Akkuma isin maatii keessaniif yaaddanii osoo wanni takka hin hafin maatiidhaaf aspeezaa gootan aspeezatillee hin haftan waa hedduu yaaddan jechuudha isinii. Rabbiin walitti qabee yaada muraada keessan isinii haa guutu jechuudha obboleeyyan kiyya riskii isin niyyaa keessaa hin qabne rabbiin isinii haa fidu riskii bareeda umrii dheertuu isinii haa kennu isin jaa obboleeyyan kiyya gannu isinitti haasa'uudhaa dhufee baay'ee haasa'u sa'aatiin luuqilee duubaan na yaachisaa jirti. Ganama mana hin turre amma achi galee jennaan immootu kanneen sirreessutti deeme amma immootu waan lulluuqi dalaguun dirqama jechuudha. Kanaafuu haasawa kana caalaa dheeressuu hin barbaadu natti tole viidiyoo tokko isinii qabadhee dhufa inshaallah waan tokko jechuudha. Isin immoo viidiyoo laayik sheer gochuu hin dagatina. Hundi keessanuu warri hanga ammaa obsaan dhageeffattan na daawwataa jirtan galatooma ulfaadhaa isin jaaladha isin kabajaa. Egaa hordoftooti akkasiin jechaa jechuun jidduumaan immootu maal akka kunoo ilaala jalqaba irraa maal akka hojjechaa ture akkamitti akka sirreessine halluu irsaas kalarii kana hedduu jaaladha. Halluu irsaas kalarii bunni gurraacha hedduu filannoo kiyya jechuudha. Kornisi adii deemnee kan ammoo irsaas kalarii kana akkanatti haga tokko deemnee jirra.
maaliif isin fakkaate bakki dalagaa kiyyaa saalonni keessa ture jechuudha dura. Kanaaf amma gara jijjiiruudha deema saarbisii kanatti. Lafti isaa simintoodha, manni hundinuu keessa jiraannu seeraamikaa miti. Egaa mana qulqulleessiniin booda kaasitti walalii bitee jira. Walalii kana lammaffaatti bitee lammaffaa tokkoffaa sadaffaatu jira sadarkaan isaa. Ani minxaafii gubbarraan afa waan ta'eef kama lammaffaa bite jechuudha. Lammaffallee numaan jedhu ka sadaffaa santu bada malee. Asitti immoo waan akka ta'e hin beeku waan dhugaa isin jaa maggaarajaa hojjechiise. Aadaa namni waa hojjetu kun hedduu ni dongoraa ni dagata. Maggaarajaan namoota iyyuu hedduu hojjechiisaa ture kiyya gizee dalagsiisu amma akka sammuu kiyya bizii ta'een arge jechuudha. Na hanqatee akka yaadisan naa hin taane dhumarratti ni ilaaltanii maaltu akka hanqatee isinitti himaa. Namoonni maggaarajaa jettanillee maal akka isin barbaachisu uffanni hagamii hagam akka ga'u mee asirratti isinitti hima. Osoma isin dalagsiisu anuuyyuu har'a waan ta'e jechuudha bizii ta'uurraa kan ka'e. Ergaa keessaniin biizii ta'ee jira. Akkasuma immoo sitti immoo dhiifama guddaa shaarbiin irraa gara duwwaa deeme. Ergaa qofa osoo hin taane mana kiyyaa yoom sirreessaa bakka jechuun akka miree waan ittiin qophaa'in tokko hedduu akka nama yaaddeessaa sansantu sammuu biizii na godhe. Dhiqqoo immoo xirallee naqabeen irraa hin banne qufaanii jechuudha. Hordoftoota kiyyaa sagalee kiyyaa irraa ni beektanii. Inna akkam ta'e isin fakkaate maggaarajaa meetira meeqa manni tuni bakka nama irratti dalagsiisuu yaade kun meetira 3 meetira 2 lakkaadha. Ani immoo carqii meetira 4tti ajaje sanii olu sina barbaachisa jechuudha. Meetira 3 gizee ta'u meetira 6tu barbaachisa. Maggaarajaan haala bareedaa ta'een shabashabamee bareeduu fi amma gulagulii na yala ta'e jechuudha. Akka kiyyatti sirritti shabshab jedhee gaa jedheeti yaadee dhugaa dubbachuuf sammuu kiyya bizii ta'uu sirritti argee kun akkana shabshab ta'uu qaba jechuudha. Akka kun agartanii dooqaan kun akka shabashabame kan akkana ta'uu qaba jechuudha. Yoo san bareeda dachaa fudhata jechuudha. Uffata fakkeenyaaf bakki isin dalagsiisuu deemtan kun qumatiin isaa kiyya kana ni qaxxalamee isinitti agarsiisa. Agartanii bakka gubbaa sanii viidiyoo ariifachiise malee kunoo isinitti mul'ata jedheeti yaada. Bakka qixxaalee sanii oli 3 fulakkaadha qumatii manni kun amma jechuudha. 3 fulakkaadha. 3 yoo ta'e bakka qixxaalee sanii gadi dalagamaa jechuudha. Garuu 3 fulakkaa dheeraa waan ta'eef qumatiin bakka itti qaxxalame kan agartanii sirriitti hin beessu. Garuu achii gadi 3 sanii ol manni waan dheeraa ta'eef amma yaanni kiyya shibshib kana jedhu san barbaade. Garuu immoo yoo as ga'u ilaalaa waan ta'e ni hanqate jechuudha. Kanaaf dirqama yookaan adii yookaan dooqaa kanatti dabala. Ammaaf kanan na mudatee meetira 3 yoo ta'e meetira 6 hojjetamuu qaba. Maggaarajaa yoo addaan bal'isee ni gahaa garuu hin bareedu. Maggaarajaa hin fakkaatu hirriddama fakkaata malee jechuudha. Dirqama shabashabamuu qaba yoo maggaarajaa ajajattanii qumatii fi garaa isaa sirriitti yoo namatti himtan. Fakkeenyaaf amma garaan isaanii kana 3 jedheemi 2 fulakkaa jedheemi sila 5 ta'aa carqiin isaa jechuudha. Immoo 4tti ajajee naan bareenne. Madadaraa tana immoo saaloon keessatti fayyadamaa ture. Suuqni kiyya saaloon keessaa hedduu jaaladhe madadaraa tanallee jechuudha. Qayyoo san qarshii 18,000 moo 19,000 hojjechiifadhe. Diizaayinii ofii kiyyaa gabbuuse hedduu natti tolte jechuudha. Namni meeshaa mukaa barbaadan ollaa kiyya jira jedhee tanaan dura isinitti meera haala bareedaan dalagaa. Kunoo bakka waa irra kaatan tan hedduutu akkanatti toltee waan garaagaraa kitaaba ta'uu danda'a, dibata garaagaraa. Asitti immoo kornis irraa kaafee asitti girgiraa kiyya haaromsiifadhe hummaa itti dibee jira jechuudha. Akkana isin jaa hordoftoota kiyya hundumaafuu nu laastikii kan aduu keessa keenya ergin laafin buune. Namni laastikii kanaan isinii bite baay'een keessan akkasumatti afur deemtan baadiyyaa gisee ergitan hin ta'u jechuudha. Aduu keessa keessanii wanni baqee waa takka wanni hin ta'u jechuudha. Wanni baqeetiin hin jedhe mana san dura qulqulleessitanii daddaftanii akkanatti irra gadi aftanii jechuudha. Nama gibbii keessaa fi sirriitti natti hin tolle eegin haga tokko gadi laafeen booda kan muramu achuma mursiisee dhufe yoo kan murtan ta'e lakkaatanii murtanii kaatanii aduu keessa keessanii gasii aftanii maggaarajicha akkana ta'ee jira. Kanaaf naanqatee gartanii meetira 5 ta'uu qaba ture. Carqiin isaa immoo baay'ee takka qaaliidha. Inni amma naannoonni godhe kuni haa ta'u itti dabala jechuudha. Girgiddalleen kana fakkaataa laftillee kun waafamee jira. Egas immoo madardara ta'een as finna. Madardara sana agartanii maashaallah jalaani masaabaa qabdii ta'erra waa irra kaatan tan hedduu takka jaaladhe diizaayiniiti ufuma kiyyaa kana ajajee
baay'ee bareeda jechuudha. Uffata ashiita garaagaraa na bira kan jiru kan dalagu haala bareedaa ta'een asirra kaa'adha. Tureera dalagsitee garuu ji'a sadii akkas ga'ee jira. Yoo san qarshii 18,000 na dalagee akkuma jedhe dalagee bakka tana qofa qulfii ittiin goone anillee yoo fuudhu hin laalle amma immoo ganaa achi keessuun hin danda'amu. Kunuunni isaa waan ta'eef keessaan bahu asuma dhufee yoonaa itti godhe malee qulfii waan gara biraa maashaallah bareeda jechuudha. Hordoftoota kiyyaa. Egaa kana fakkaata amma shiita san hunda asirratti dardarreetiin babbareechisnee egaa viidiyoo jalqaba seensaa irratti isin wajjin haasa'e isaan biroo osoo hin gahin viidiyoon kun beekaa duubatti isinii hidhe dursa osoo viidiyoo saniin waraabin dura kana waraabe jechuudha. Yaada duubatti hidhe malee haala kanaan guyyaa guutuu hojimatti oole. Akkana saamunaa shittoo garaagaraa kunoo asina bira ni jira. Dhugaa dubbachuuf TikTok irratti gurguraa ture duraanii amma TikTok irra seenuu natti hin tolle biitii ta'urraa kan ka'e kunoo uffata san deebisee dachaasee raashiitiin na bira ni jira. Darbannoon jira, shiitaaf shaarbiin jira, shiitiin qofnillee jira. Maashaallah saamunaa fuula warri barbaadan karaayizii kan paawoniin jira irdillee haala kanaan kunoo bakka itti deebisnee irra madardaraatiyya. Haala kanaan saalonni keessaa baasee gara kilaasii kanatti deebisee jira jechuudha. Kana fakkaata maashaallah saniin booda ciscis godhuu kan hedduu jaaladha. Wanni tana akka ittiin jaaladhe anatu beeke jechuudha. Ta hixaanaa tana maashaallah tabarakallah wallahi laazim baay'ee takka jaaladhe. Hiqooma isillee hedduu jaaladhe. Elektiriikii illee nun hojjetti. Elektiriikii illee irraa achi dhiistanii yoo irraa dhiistanii akkanuma ibiddi keessa keessanii hixaanatti goota maashaallah isiniin ja'a. Gosa silbarii rakabooti silbarii waan qabuuf tana bitadheen ture baay'ee takka natti tolti. Halluu silbarii ni jaaladha. Akkaataa ta'e qalamiin wal fakkaate garuu rakabootiin wal fakkeessee bite. Haala kanaan fu'aa goonee Ramadan Mubarak isiniin jennee jirra. Magaalaa kan akkamitti akka jaaladhe garuu na jalaa hanqate yookaan dooqaa adii itti dabala jechuudha. Meetira 2 amma gana. Egaa kuni kana fakkaata isinitti tole abdiin qaba. Hundi keessan waqum jirtanitti nagahaan naa tura. Viidiyoo like share gochuu hin dagatina. Yoo danda'e viidiyoo waan tokko gisee hojjedhu gadi isinii dhiisa. Hordoftoota kiyyaa namoonni as fiiza Ramadaanaa barbaadan illee gara keessaatti koota jechuudha. Egaa like godhaa. Warri hagammaan hordoftan dhaggeeffattan galatooma ulfaadhaa isin jaaladha isin kabaja hunda keessaniyyuu bakkuma jirtanitti rabbi fayyaa isin yaa kennu umrii isin haa dheeressu warri na jajjabeessan warri waan irraa bitattan akkan isin jechaa shiitaaf shaarbii warri barbaadan shiitii darbannoo na biratti ni argattanii ammallee irra deebiidhaan lakkoofsi kiyyammoo asirra isinii kayaa asirraa fudhattanii karaa waasaappiitiin dhufuu dandeettanii duwwaa 9 duwwaa 1 21 duwwaa 6 73 karaa waasaappiitiin heeloo jedhaa viidiyoon kiyya raawwatee jira. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Ramadaan Mubaarak hundi keessanuu baga geettanii baga wajjumaan geenne isiniin jedha. Baay'ee baay'ee.